Jirraa jirtu akkam jirtu daawwattoota qophii waan keenya. Furumaan jirtanitti nagaan kiyyaa isa naga'u jedhaa horaa bulaa ulfaadha. Ijoollee keenya. Maal keessa jirtu laata jiran? Abbaa Tsaayee faanii barii isaanii. Isaan AK-47 harkaa qaban. Eeyyee. Isaan immoo maal keessa jirtu? Maal harkaa qabdu laata ijoollee keenya? Maal keessa jirtu? Qophii waan keenya har'a akka wajjin daawwachuu deemnu viidiyoo tokko Facebook irraati argee as isaanii fideedha. Viidiyoon kuni ka Gammachiisaa Beyyeneeti. Gammachiisaa Beyyenee namni hin beekne jiraatanii Gammachiisaa Beyyenee fiilmii lama Facebook YouTube irraati qaba. Oo hin beekne namni Gammachiisaa Beyyenee hin beekne jiraatanii har'a wal baruu deemtani gaa. Namni Gammachiisaa Beyyenee already namni beektan jiraatte. Good for you. Jiraadha, ulfaadha. Gammachiisaa Beyyenee fiilmii isaa lama as YouTube irra ka jiru. Number 1 Dachee ka jedhamu. I'm sorry Oromiyaa ka jedhu suni beekuun dhabdanii. Suni ka Gammachiisaa Beyyeneeti. Maqaan fiilmii suniitis Dachee jedhama. Ka biraa immoo walaloo tokko jira ka Bubbee ka jedhu suni. Innis as YouTube irra jira. Woo barbaadanii arguu dandeettan. Harri immoo ka wajjin laalu deemnu kan Facebook irra argi kuni baatii tokkoon caala haga gammachiisan Facebook irratti maxxansee Facebook irra gammachiisi ka maxxansee fi akka namni wobaraatu fedha akka namni akkeetii hundumtuu akka warraa baran fedha. Anis akka namoonni ilaale akka wobaratu maruu fedhuu fi Facebook irra maxxansuu deema wajjin daawwachuu deemna. Otoo achiin deemin duraanii walaloodha akka beektan fedha. Walaloo namni jaalatanii kana akka jaalatanii abdii qaba. Dheera gabaabas 3 minutes 22 secondiidha. Viidiyoon kuni daawwadhaati woo isaniin galle deebisaati daawwadhaa laala warra akka baratanii akkuma duraan jedhe abdii qaba wajjin daawwachuu adeemnu. Walaloon kuni waan saree waa walitti qabate. Everybody here we go. Gammachiisaa Beyyenee. Gambultan jireenyi badhaadhaa maatiin gaasiin nagaadha Tolega. baga nagaa taatan gaarras akkaataa biraan dhufullee dhimma afaanii keessaatiin ba'u namni tokko afaan tokko barreessee dubbatee dhaga'ee ulaagaa kanaaf guutee jennaan afaan kana beeka jedhamee beekamtiin isaa nuti Oromoonni immoo afaan Oromoo ittiin dhalanne waan ta'eef ulaagaa kana cabsineerra jechuudha. Shanaffaaf shanii ol jechuudha. Kanaafuu afaan kana beekuunis ta'u barsiisuun dirqama keenya. Egaa birkiilee afaanii kana keessaatiin arrasa tokko qabadhee dhiyaadha. Walaloo dhibboon bifa walaloodhaan qabadhee dhiyaadha. Gaaffii dhalli namaa gaaffii tokkoof tokko ol kanu keessaa dhabeenya. Ani immoo gaaffii kukumaaf katila keessaan arra tokko fudhee gara keessan dhufe. Mana caqasaa. Ibboo deebii dhabee na keessatti ol qabu nama gurra buusuuf eessarraa jalqabu. Saree sirraa eegalu. Dhuginaan hin jedhin. Baksaa sareen baqe leenci dhuguun. Silaasii siin galu. Ibboo. Ibbak jettee saree. Walitti diinomee alagaaf firoomuu namni eenyurraa bare. Sagal dhaluun kiyoo bu'aa maalii qabaa? Atoo dhaltee dhalagantee nama wajjin koollattee firooma ajaa'ibaa. Sareen kan na dinqu garaa isaatiif malee waa'een eenyummaadha. Tasumaa san cinqu. Sanyiisaaf diinomee horii manaa ta'ee hormatti hirkatee qalaadii obbonamoo qalaadii godhatee gorortee dukee lafee cora hin qabneef bukkuuree madeessee qarriffaadhaan diree horoomaa ishee baasee hormaa wajjin jiraata sholshulee geeraase. Yaa saree. Ituma dhaga'uu hin dhageenye ta'e afaan mallattootiin hormaa wajjin haasa'u. Balfamuu, tufamuu,
Bineensi madaqee horii manaa ta'e. Bineensi madaqee horii manaa ta'e. Sareen. Sareen. Lafee itti raasanii buchee buchee. Nama qaasaa butee qaqaa goonan bakka ciisee. Inni shiruun jenne nata afaan qabate iddoo isaa. Yaa saree. Anaaf waa'ee keetii deebiin. Ibboon deebii dhabe. Anaaf waa'ee keetii ibboon deebii dhabe. Dhuginaan hin jedhu. Durseensi qoqqobe. Maal laata jedhamaa. Kan abbaarra bare. Ituun sin balleessi sanyiin kee abaare. Ibboo koonaaf. Sir. Akkasi gaa daawwattoota kiyya keessummeessa keessa ka hojii isa wajjin ka turan wayyeessadha. Gammachiisaa Bayyanee viidiyoo isaatii akka warraa baratan abdii kooti gama kootiin nagaatti sanii jedha. Gammachiis Bayyanee wadaawwachuu jiraatte galatoomii siin jedha waan viidiyoo san maxxansite Facebook irra horii burii jira obboleessu. Tole gaa agaa yeroo biraatti wal agarruu daawwattoota kiyya. Nagaatti sanii jedha. Bye-bye. Sibaroo duulaata akka leenca bosonaatti dhugaadhaaf yoo du'ammaan lubbuun harka rabbiitti dhugaadhaaf dhaabbanna dhugaan naman gattu dhiigni saba koo dhangala'ee mirga normaan taatu diina qe'ee jirtu akkamiin har'a fagaraa koo hidhateen qabsoo itti ufa akka gallooreedhaa miilaa ragaatiin gad irriittamne dura bannee ajarana finfinnee nan dura teenyaan dura jiriin namne dhugaan gallatullee amma fiixeen ilmoo dhugaan dhiphatullee amma ulaaleen isheen dhugaaf tokko argata kan dhugaa barbaadu baradoo harroonni rayaate warri dabra jennee mataa qaqqabannaan jarri sodaaseette waa garoo beenjaamne jalaana darbuun eeganiin tokkummaan qabsaan malee dhiiroo bilisummaan argan ilaa gama sanii leenji bosona raasa baay'ee dudubbachuun madaanatti kaasaa siifanii haa ilmaayyaa siifanii antaraayyaa dubbiin ammaa dhachu madachaa wayya ammayyaa jabana teenya annan ituttuu taatee kan raasan hin baane bara kanan hin kaatee kan ta'an hin taane annan hin dhugaa jedhee goromsa bite aduun caamsaan maatee dugdana jalaa fute wayyoo nan bade namne erga sirramne ontoottoo gadda warraan salaalee buu keenya. Mafari debi ambasini, mafari debi
Shimala go ya sororo, ya sororo, ya sororo, ya sororo. Muka koto matu mechire, ber hani tunche bani dega. Jabana roro, jabana roro, jabana roro, jabana kamen jire. Shimala go ya sororo, ya sororo, ya sororo, ya sororo. Muka koto matu mechire, hani tunche bani dega. Ber jabana roro, jabana roro, jabana roro, jabana kamen jire. Ya hoda ya muka hoda, gati zageti rumajira, gati zageti rumajira. Amme shani jansena, wayar tuna marraji jira, wayar tuna marraji jira. Mali muktikum, matangari chabe. Mali barrikum, ni barrika mendete. Mali muktikum, matangari chabe. Mali barrikum, ni barrika mendete. Ashufe badra darare matala mala. Anube gaga fanare unde tanara. Ashufe badra darare matala mala. Anube gaga fanare unde tanara. Jerisila, jerisila gaingala berku, gaingala berku, jerisila gaingala berku. Yesumara manavani bardavara walintatu, bardavura walintatu. Watu jage alagatu ratte madenge. Jerisila, jerisila.